أتيو كامل سنين كافة ليس سنين كافة دافي مرحبا أيه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سينا نتي ملته. سنني أيه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إجا دعوتك إن أقوم بكم ويارا هيوتا قبلني يعني جرا دكتور كينا دكتور جيلان خضر كمدا قسم أستاذ رايا أستاذ جمال عبد الرحمن كينا إما أتتما إما يرورتي حسود أفني أكم ربي سبحانه وتعالى فاصدق بما تؤمر وأعرض عن المشركين جل إنا كفيناك المستهزئين رسول ربي دين عليه الصلاة والسلام ربي إن كان نجده إما يرورتي أفني إما يرورمو وأنا ما سوشيال ميديا رتي دي ماجرو في هذه ينكبت مع لفرتي دي ماجرو رسول ربي عليه الصلاة والسلام نموني قتين قبني نموني أركان قبني بكمسان قبني نموني دندتين قبني نموني كبجا نماس كبجا دينيس كبجا إنما وفيتي سين قبني معلوم ما نماس بيكني تكتبكو الكاني يا دغرغرا يساجرني يا دغرغرا كان رتمو جچ علماء أديم سكين نافي وأنت وقبو الرتب مريانا أماف جرى دكتور عايزين درس جرى دكتور أكمل لك مكا هاسوفني أدى داير وأدى تينكا زمان جلك براني جلك بيهاجا إلى قيام الساعة نمني دفاع أدى تلفا فاسق الجرا منافق الجرا مشرك الجرا مجرمات الجرا أكم ربين وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر المجرمين هذه المقالة بيمررتي مجرمات تجرا منافقني أكنمتي أرجما مشركني إدو مركز جرا هاتو مو رسول ربي عليه الصلاة والسلام كران تاني ياتشون وان تاني الركاهون جهين إسلامي كبوفي وننو رأيك قبو مالني حالا أما دي ماجر كان الرتي نموت أكنا نموت جهلاء أكنا كنا المال اللي تركان فيني يسافر برباتشسو ردين ولبسوا برباتشسو من فكاتا أكا علماء أكا حواسات يواسني كومتي لولي بيجون الرأيو ردي قراجرا أجلس أساس دراسة قليو في سنبرا دربي مو كرسيراتين كربرباتشسات علمو تركان فين غرغرا ديمو نساء إفقالا كان الرتي جتش علماء مال فكاتا وانا مدينة كان الرئيس مال هو التاني سن الرجال كمان الحمد لله وأصلي وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد يقول الله تعالى إن شانئك هو الأبتر واني أما ديم تجلكم وأنا مسوك نسو وأن أمو بلاني فتو وبلتو وان فكتا تكو وان فكتا وان أمة ولتبوسو وان أمو أمنتي ولتبوسو وان أمتك إنها بكيدو تفجأسو كوالقوتشسو نمني وانا كنا هجتو نما يرى نما نمو من قبلني نما أمو بإيتي akka durriyeetitti yookaan akka xiqqaataatitti ilaalamu malee namni kun gizee uummanni keenya rakkoo akkanaa keessa jirtu gizee uummanni keenya asiin beela asiin lola waraana asiin ammoo cinqa akkanaa keessa jirtu kana الله أكبر الله أكبر شريعات والذين إذا قالوا مجانوا قالوا سلاما
haalli nabichallee yoo namni waan beeyne namni durriyyee namni xiqqaataa waa dubbate bira dabri sifa ibaadu rahmaan rabbi yoo dubbatu warri namni faayidaan qabne waa dubbatu biraa gali وعارض فاعف عن وعارض الجاهلين ورا وان بين الراجل قال يديميا افهم بدايه تدعي الكلاب تنبح والقافله تصير صار اما يو اتجند وهي بلا ترت يو صار يزيد دوتو صار كذا تمو وقت ضربته في كانت يا دفتمواتي حاجه كيف ديمت يو اكو مثلا جند بلا ترت صار يو زيد دوت انتم ضربت هذا صار ما ولا لا ولديت بكين جيت سلا وان كان ندب نوك مثلا نمتجي وسو يصيرني يجي بلا دبرين هاتوتي وان سو الميديا زمان ما كان عند مرانغا انا من بين مرا برانغا سلا وان كان قدسون قبل ورما بكيس انت ارجمسوني كرا سيرات وجيتين كرا سيراتي غافتماني غافتشي سوق قبل هاتوتي اما سريد تكلم بلا أكن جنة بيمران قامي أستي نبي كنامي تكو إسلام ما كيستي نتوك نبي دينا كده تكو نتوك كيس إسلام بليون تكو بليون أفولا كاتك نما أمو نمو من قبل تشون صحابي كمو هاتا وتي نمني كوني نمني قريني أكنا ما جبت إيجاسها السبب إيج إن الله كنا ما جبت تفسبه وان كنا نوتي بلالفتون يا ده أمة الإسلام بيسون قدي كنا يا ده أمة الإسلام ما أكبيكن أكن نقول أمو وان بدي هجتي أمة الإسلام أمة أورمو أولا درتي أمة أورمو تتبلس أمة أورمو أمة أوفيسلا أورمو إيتي سبع إساتت يك سبع إسا ولك أول إسلام إساتت يك إساتت يك يجوني أورمو مان أبصون أورمو أكبكين جن نتايسيجو غفوق أبو أبصو أمة أورمو تيجو غفوق أبصو أمة أورمو أسندر لهم يكوني جزء بيتتاي جزء بيجان قودو جزء لقى نما قودو جزء لقى قودي كان ربسي كان في تدبسو نما أفان سا أدبان قبل نما أفان أدبان قبل كان سلا درية مك نومك كيسا يترجع سلا نمنا كينا دبتون قبل نمنا كرايا نمنا كياكل سلا دبتون قبل مالي هجا ما نجد اثنين نمنا كينا درية مك كيسا يترجع نكمل ما كيسا يسهر ربسو إني أربع مليون بيني نوم ما نكسر سلا يسرب سوق بملة نمني بلا نمني بكمان وان إساف دبتون قبواتا وتمني كنا مال دبتون يجا كسا بيكاتي تكوكر أمتي كنا ولي نمو تسقباجنا مالون تسقباجنا في أول ربي نبي كنا وعدي سين إن شارك والأبتر ورد سجب ورد فيتان ساجد ورد هندين ساجد warri ammoo deebi'eetiin boodni isa macarrasaa isaa cittu warra si jibbu warri nabi isa jibbu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi akka Abu Jahli faayasa jira namni waan isaanii dubbatu jira akka Abu Lahab namni dubbatu jira namni ooma isaanii warri amma fiixaa rasuula rabbi sallallahu alaihi wasallam aalama keessatti aalama islaamaa mara keessa jira nama tokko an fiixaa Abu Jahli ka'e wargatanii ka fiixaa Abu Lahab hin jiru warri nabi isa jibbu fiixaan isaa warra lafa natu kutaa'e natu isaan kutaa'e إن كفيناك المستهزئين ورا ستيك إيسو نوتو سيجاها هذا ربي تتي مال لأني علماء الإسلام يولولن يو ورد جرس يرسود نبي شعر بسد دينار بسد تمسم نبيك تمسم نبيك مالي ربي أمنو تمسا ربي إسلامات تمسا وفي وعدي سيني كناف تمسو ربي نوبوتي إسلام نهم بالأتا اسم السلبتا إسلام نجنا سبت بالأتا بكى هنجين نجها بكى هالكني ويا هنجين نجها بكى إني نما سلاسة أورمون سوان جتو دبتا سلبسون جلا جل إسوي سلا جل ما جل إفنا أكون قرآن إساني لكن دبين ساتون إيجا بيك من ما ربنا جهه من بلال فنا كنا بيكو قبنا ومن كنا لما تتي أبسو قبتني نما بلاتين
wal akka walitti hin buune amantii biraatiin illee akka walitti hin buune adabaan karaa higgiitiin seerri biyya jiru san keessatti biyya Ameerikaa keessa jira jechuun nu gahee biyya seeraati biyya seeraan bultu biyya seera qabdu seeratti haa kalaahu kan uummata keenya ayyee doktor gara ustaaz Raayyaa deebi'a yeroo baay'ee akka isaas fakkaataan isaas kan asiin dura dhagaa baanes jira hundi isaatu kan maqaan isaallee dhahamuun barbaachisne hedduutu jira maaliif namni sadarkaa bakka maqaan isaatii fi maqaan isaan gahin hin gahuun inni intishaara godhuudha jechoota waan akkana kanas daddabarsuun mataa isaatittu waan biraa dhalee dhufa haa ta'u malee sababa kanaan garee wayii dhaabbachuun qabu akkuma addunyaatitti akkuma biyyaatti namni waan akkanaa kana eegu namni waan akkanaa kanarraa difaa'a godhu namni yeroo ittidaa'a diinitti namatti ummata muslimaatti godhan bakka bu'ee biyya fedhe haa ta'u addunyaa fedhe irra haa jiraatu jechootarraa barruurraa jalqabee haasa'arraa jalqabee gocharraa kana hundaa qabatee hin jiraachuun qabu haalli kun immoo haala biraa nuun finne ammatti barbaachisummaan isaas bakka hin geenne amma booda kan jedhuu fi maaltu sin dhagaame dhaamsa baay'ee dabarsite sagaleedhaan dabarsite kataba barruudhaan dabarsite haa ta'u immoo yaada ulamaatii fi yaada keellee sirraa fudhachuuf jecha بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم نمتنا ربي جزاك سيف باس من جلك أنجل كبا سلا يروكنا وابراتين هجنا يروكنا وابراتي كرجارمنا يروكنا وانا ددان التجرا سلا بكا يتكلموهن كابوني يكتئ بكا يتكلموهن كابو جنة وياتوكو لما إرجانو تكنة جتشون سلا waan inni ba'ee fitti himne ergaa nutti kenne akka hawaasa keenyatti garaagarummaa waa wayii jidduu hawaasaatti uumuu fi jedhee an dubbadheennaan warri afaan Amaariffaa barreessu warri afaan Oromoo manuma keessa jalqaba ka'e jechuudha laa warra taa'ee waan akkanaa eegu namicha badii balleesse sana caalaa nurratti dubbatanii maqaa kan koorratti hedduu barreessanii peejiin baay'een abaluu kan jedhamu kan nama dhibu isa inni nama hin beekne waan barbaade barreessu isa namni na beeku barreessutu nama dhiba irra caalaa haa ta'u baroodha maaliif jenna isa iyyuu waan namni itti fedhe waan bira wanni jedhe dubbatu waan bira ani yeroo kana keessa booranni hongee yeroo darbeetiin rooba dhufe malee beelarra jira yeroo darbee roobni amma bu'ee amma qallaba namaan ta'u tokko jedhe lammaffaa immoo yeroo ajandaa biraa nutti baasee innan jedhe lammaffaa Baalee aanaan shan kan inni hongeen itti bu'e kan takkaa beelofteen beene hongeen itti bu'e loon jalaa dhume ajandaa biraati kallattii hawaasni waan qabu ofirraa baasee nutti ergee jennaan geessaa nu gargaara akkamitti itti hin geenye akkamitti uummata kana hin geenya kan jedhamu keessa karaa biraatiin biyyattiin ofiisiitii buyyuu lolarra jirti moo lolarra jirti Affaar akka kanatti jira naannoon adda addaa waanuma adda addaa ta'e hawaasa qabee jira karaa dhiyaatiin waan akkana waan deemaa jiru hundinuu argaa jira karaa isaatiin jechuudha biyya koomaandu pireestidha yeroo ammaa kana keessa ofiifuu biyya akkana jirtu kana keessa ajandaa biraa nutti kenne jennaan uummata Oromoo waa'ee islaaminaa nan galchu waan kana wayifee barreessanii irratti gadhiisanii haa ta'u maal irraa fudhatama beekaa garigariin quuqamuma diiniif qaburraa dafee ila ustaaz si nama namni waa jedhu hin jiru bareedduudha diiniidhaaf yaannan bareeddu ana natti tola inni ana inni diiniidhaaf yaadeeti sana lakki amma yawwanaatti hamma walitti daddabarsaa jira reefii jalqabanii namicha bira iyyuu dabarfachuu dhabu lakki rakkoon qabu inni diinii jaallataniitu taanaan jezaatti qabu iyyuu maaliif jennaan sababaan dubbachuu dhabuutiin ergamaa isaarratti nama lolatu rabbii muumina hedduu an dubbachuu dhabeedhaaf rabbiin nama ergamaa isaarratti lolatu tuulaa isaa qaba. Waan sirraa eeggatu sanirra nama hamilee qabu nama wareegamu bakka hin qabne bakka namni hin eegganne qaba rabbi nama. Kan akka kanatti hubatu bakka ati hin eegne bakka ati hin jirre rabbi nama qaba kana hubadhu. Gaafa jaamiyaa Faransaay keessatti waggaa darbe ka'u namatu sababa dhukkuba koronaa manatti galee kitaaba islaamaa fudhatee galee dubbisee namni hedduun islaamuuf namichi aaree dallanee gabbayee ergamaa rabbiitiin waa jedhee irratti barreesse ergana asii
amantiin islaamaa waggaa darbee irraa Faransaay keessa waan deemaa jiru dhageessan ajaa'iba jedhu. Biyyootiin islaamaa walitti qabamee waan Faransaayii hojjettu lamuun nyaannu lamuun irraan bitannu biraan jennaan gabbahee dhiifama gaafate addunyaa irratti jechuudha. Asiin nama geessi tokko lammaffaa immoo waan kana asii bakka hin kenninu jennaan ofuma fuudhamee akkatti bakka amma gara fuulduraatti wanni kun itti yaadamuu qaba inni jette kuni. Eenyumaa yeroo ammaa kana keessa namni ganda tokko jiraataa jira, mana tokko keessa jiraataa jira, kifilii tokko keessa jiraataa jira. Dur kophaa kan kee mana galta, amma nama miliyoonaa wajjin mana galta, amma nama 10,000 wajjin mana galta waan ta'eef namoota kana keessa isa dubbii kana uwwisuudhaaf hojjetu jira. Isa ammoo dhugumaan quuqamee dhugumaan ergamaan isaa jala tuqamee jennaan kan namni meeqa itti wareegama hadha ga'e isinii galee itti wareegama hadha ga'e hamma hadhaatti namni itti wareegamaa jira addunyaa irratti sababa kanaa jechuudha. Wallaalaan yeroo namaan jedhamee yeroo keessa callifamu ta'uu dhabuu an guyyaa lamman kana keessa naa gale. Jira ajjeesuun jalaa callisuu jetti Oromoon inni jedhamu suni yeroo ammaan hojjetu. Maaliif jennaan du'aan jiraateetii jiraan dhabama. Inni yaadu inni yaadne yaadaa ta'eetii inni yaadu darree ta'a nama yaadne ta'a. Wal faallessa yeroo ammaa kanaaf gaaffii natti gaafatte amma inumaahu wanti namtichi kun kaase wantichi ilaa silaa utuu moo akka namichatu iyyuu nama bakka adda addaa keessatti beekamu amma dura arsii miti inni tuqe bara arsii maaliif tuqe beektanii maa arsii tuquufi miti minni islaamummaa arsii keessatti tuquufi maqaa akka addaa kana ofirraa baafatee akka addaa kana jibbaa garaadhaa qabu baafatee kophaan dhufne ammas wayii dhiibee gakkennee bara inni kun kophaan jiru bara kun akkanatti beekamuudhaan inni nuun jibbuudhaaf garee ijaarrate akkasii miti nummoo difaa yookaanis immoo ittisa waan akkasii yeroo rakkoon akkasii argame beeytanii gaafa magaalaa Finfinnee kana keessa zabanaa Mallas Zeenaawii keessa namichi tokko madarakiitti ol bahee ergamaa rabbii irratti waa dubbatee jennaan waassaappiin guruuppiidhumaan namni ol ijaaru gaafa sana jalqabe akkasii miti amma waa ijaaruun gaalaa jechuudha. Yeroo silaa waan akkasii qimmiidhaan eeggannu ture. Silaa qimmiidhaa eeggachuun dirqamaan. Rukutamuun kaballaan dirmamuu eeggatteetii miti silaa. Jennaan durumaanii islaamummaan walitti dhufeenyatti si ajaja waan ta'eef silumaayyuu namni gamtaadhaan jiraachuu si ajaja inni si beekuuf inni si hin beekne. Si galee gamtaadhaan jiraachuu inni ajaaju kana dagannee irraanfannee manarraa dirqamnee alaa ollaa ganda waan hundayyuu dagannee jennaan namichi nu yaadachiisuu dhufe. Si galee rabbi jazaa kan kee waan biraati siif kaffalu jennaan. Kanaaf jaarmiini amma akka doktorri jedhan kanatti gara fuulduraatti isin argamaa isa dhaga'e. Gareen tokko kan jechas haa ta'u gochas haa ta'u namni yeroo ammaa kana keessa sababa namicha kana nama meeqa ammaa si agada keessa gale. Nama meeqatu cubbuu namichi kun fudhate wajjin qooddate. Cubbuusaa nama meeqa wajjin qooddate seeti bakka ati hin jirre si kaa'ee. Waan ati hin jedhin si jechisiisee waan akka ati hin barbaanne si yaachisee hamii gara hin qabne hamate hamii nama bara akka waan ayyamaa argateeti hamiin durfoo waliin nyaatanii dhalatti hin dhageenye amma immoo akka waan feesbuukiin hayyama hamii isinii hayyameera anatti itti gaafatama waan barbaadan isinii wareegameera waan barbaadan waliin jedha akka waan jedhe fakkaata. Yeroon of eeggatan immoo silaa yeroo akkanaati. Aliyyi ibn Abi Xaalib gaaf tokko lola Khaybarii natti fakkaata. Namni gaafa wahirraa itti subar rabbi irra waa kajeelu qaba. Rabbi irra waa kajeelaniiti inni wal kanarraa difaa'ii gochuun barbaachisa. Ofirraa iyyi miti. Rabbi irra waa kajeeluu keessa Aliyyi ibn Abi Xaalib lola keessatti namicha tokko kufeessee jennaani namichatti lafa ciifte itti tufte. Namichi lafa ciisee isa silaa kufee jiru kan silaa lola hamaa keessatti isaayyuu balaa lola akka addaa namni alaalaa wal rukutuu miti. Lola akka addaa namni waan barbaade baataa'ee dhiyatti wal dhahu miti dhiyaataa'ee baatti wal sodaachisu kanaa miti. Isa seefiidhaan akka fooniitti wal muranu. Isuma sanaa wal lolaa jiran lola kana keessatti namichi kufee ciisee eega ciisee naan itti tufe. Funya itti tufnaan Aliyyiin achumaan dhaabbate maal jennaan si ajjeessu jedhe anam. Maali jennaan duraanii rabbi jecha inni si ajjeesuu dhufe. Amma immoo lakki anatti tufte yoo isin sitti tufe bajjeeftee naan jedhe rabbiin beeku jedhee seebii isaa deeffatee dhufu. Mawqifa kanatti qisbataawii jetti afaan Amaaraa. Libsuu ijaa keessatti namni addii kanatti of qabuu danda'uuni alaaqaa isaatu isaaf rabbiin jidduu haajaan jira jechuudha. Amma dubbiin feeteenis keessa jira beekadhu. Karatti suma keessaa baasuudhaaf du'aatni akka du'aataatti nama namni itti hidhatu of eeggachuu qaba. Imaamni akka imaamaatti hamma jedhamu qofa jechuu qaba. Akka itti jedhamutti jechuu qaba.
hayyuun warri waa barsiisu haa ta'u warri taa'ee qaraasisu haa ta'u warri kan irraa difaa'ee godhatee ilaalate akkama dooktorri jiran duriyyeen akka isaa duriyyeen akka isaa iyyuu jiran natti hin fakkaatu hin jiru duriyyeen akka isaa namichi hiriyaan qabu duriyyummaa keessatti hiriyaan qabu hin qabnu duriyyee akka isaan qabu nama warra wahirraan deebine jirallee yoo jenne irra gaarii warri wahirraan deebine adeebisu jedhamee yeroo keessa hin dhiifamne keessa jirra laazima bahaa biyya keessaa biyya alaatii kaabaa kibbaa hawaasni wal qabatee rakkoon akkanaa yoo inni dhufe gara hawaasaatti as fiduu hin qabnu jechuudha. Gara hawaasaatti as fiduu hin qabnu. Isa achi baasuu qabnu. Akkanatti itti yaadamu. Isa hawaasaa keessaa baasuu qabanii. Ayyee gara Ustaaz Jamaalitti achi cehaa. Haasofni akkanaa kun biyyoota hunda keessa hin jira. Masritti yoo yaadatte taate Zakariyaa Pheexroos waan inni asiin dura jedhee namni martuu eenyuma Maakroon akkasuma waan inni haasa'e namni martuu quba qaba. Warri fiilmi kaartoona itti hojjetee Deenmaark irraa hojjete irra caalaan isaa waan rabbi dalagee namni hunduu argee gariin immoo kitaaba sammaraayyuu barreessee ka'ee shahaadaallee warra qabatee jira jechaadha. Deebi'ee shahaadaa warra qabatee jira. Warra Madiinaa fidanii Makkaan fidanii shahaadaa qabsiisantu jira. Kanaan wal qabatee ilaa yoo malqiyyaama wanni akkanaan dhaabbatu. Haa ta'u malee maaltu itti aanuu qaba. Tokkoffaa akka hawaasaatti miidiyaa jira. Miidiyaa qaama bulchu qaba. Qaamni bulchu kunis gabaasa itti kennuun miidiyaa kanarraa dhaabuun. Biraa darbee immoo namni kenna isa miidiyaa san jala seenee arrabsuudhaan baay'isutti jira. Arrabsuudhaan laayik godhuudhaan dubbii san intishaara godhuudhaan miidiyaa sana hojjetanii miidiyichi immoo miidiyaa qarshii barbaadu waan ta'eef ganamarraa galgalatti achirraayyuu hin kaasne haga ammaattu dogongorallee jedhee hin kaafne. Kuni uummata safuu beekuu miti. Uummata aadaallee beekuu miti. Uummata sabboonummaa Oromoos kan jedhamus beekuu miti. Oromoomaallee beekuu miti. Hawaasa jidduutti waan akkanaa uumuun akkuma reef doktorri jedhan jalqaba ofirraa jalqaba. Qaama ofiirraa jalqaba. Erga namni kun dhiiga san himatee fi saba san himatee saba san kabajuun dirqama. Haa ta'u malee san nama sadarkaa san hin beekne nama sadarkaa san illee hin geenye keessaa fi duubni isaallee qululluudha duuba. Ammatti garuu akka hawaasaatti maaltu nurraa eegama reef kaafnee turre ijaarmayni wayiin barbaachisu sa'a kana keessatti. Ijaarmayni instituushin bareedaan ka hayyootaan hoogganamu ka rakkoolee akkanaa kana jala bu'ee eeguu qabu ijaaramuu hin qabu tokko. Inni lammaffaan immoo rakkooleen akkanaa kana yoo mudatan karaan silaa dhagahaniini dhaamsa dabarsanii wayii jiraachuu hin qabu. Dhugaadha namni martuu gabbayee ofirraa deebisuun min haqqu ofirraa deebisuu qaba namni hundinuu. Haa ta'u malee karaa kallattiidhaan bitaas mirgas duras duubas laallatanii ittiin deeman wayii hordofuun nun barbaachisu kan jedhu. Kan biraa biyyi keessa jiran sunis biyya seera qabdu. Biyya seera qabdu keessatti immoo wanni godhan hin jiru. Kanas maaltu si dhaga'ama maaldhaan dubbate. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dura wahunda dura hawaasa keenya warra nabiyyi keenyaan alayhi salaatu wassalaamii jecha maraataan jecha warri aartan warri deebisaa irraa gootan warri isinit dhagahame kamalee namni muslima ta'e hundatti dhagahama galatoomaan jaan dura keessaa dargaggeessa ulamaa'ii du'aata nama wanni kun waan akkanaa ni godha jedhamee irraan eegamne hunda dhaabbatee bara nabii rabbiiti nama arrabsite nama waa jetteen kana beeyta yaa sare jee namni hundi irratti deebisaa godhe galatooma rabbii jazaa keessa jannataan isinii haa kafaluun jaali itti aansuudhaan namicha kanaan namicha maraataa yookaan durriyyee jechuullee itti xiqqaatu saree jechuudha yookaan nama jibbaa amantaatiin yookaan jibbaa saba kanaatiin nama saba jaalatu fakkaata malee nama jibbaa saba kanaatiin sakraan hamachaa maraataa if hin beekne isaanis wanni jennuun silaa akkuma reefu Dr. Jeelaan dubbatanitti inna shaanii akka wal abtar jee rabbiin namni Nabi Muhammad jibbu hoongawaan isa jee yeruma hundaa'u namni Nabi Muhammad jibbu hoongawaadhaa jechuu dubbate isaan wanni jennuun ergama qabaatuu baatus kophaasaa ta'us wanni biraa wajjin jiraatus siyaasni fedhe wajjin jiraatus dhaabni fedhe wajjin jiraatus sabni fedhe wajjin jiraatus nuti akka ummata islaamaatti nabiyyi rabbii
jaalalti isaa qabnu nu biratti jaalala lubbuu teenyaatii oli jaalala ilmaan keenyaatii oli jaalala warra keenyaatii oli jaalala horii keenyaatii oli nabirraa deebisuun lubbuu teenyarraa deebisuu warra keenya ilmaan keenya jiru jireenya keenya saba keenya lammii teenya biyya teenya waan silaa namni jabdu jedhee beeku hundarraa deebisuu oli nabirraa deebisuu namichaa wanni jennuun yaa namicha maraataa gubatteen beeytuu fi ibiddaan taphattaa jee namichi tiitichi baaduu fi kanatti daakii bare danfa seenaa jala akkasee nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam takkaa namni isa arrabse addunyaa tanarratti milkaawee hin beeku addunyaa tanarra nagee bahee hin beeku rabbi si haa xiqqeessu yaa xiqqaataa kan rabbi xiqqeessi addunyaa tanarratti galata kee jerjeessee daddaffiidhatti siin dhaqqabee rabbi ummata muslimaa nama addunyaa tanarra jiru hunda onnee isaanii qalbii isaanii haa qabbaneessuu jennaan kanatti aansee namicha kana hanganarra itti dubbachuun inumaa haqaa'uun godhatu hanga nama jee kanaa olii ummata keenyaa wanni jennuun hawaasa keenyaa wanni jennuun du'aata keenyaa wanni jennuun shabaaba keenyaa wanni jennuun karaa itti waa deebisanii karaa itti waa dura dhaabbatanii osoo irra mari'atanii osoo namuu suduudumaan gabbee dhagaa darbuurra karaa deeman osoo qabaatanii akka reefu ustaas Sufyaan Gaafii kaasanitti jaarmeeni tokko jiraatee karaatti deeman namaa kaan nama heddummaatee laga ceenyaachi nyaatu jedhan ka bakka takkaa deemu as keessatti waa hedduun nurraa badaa jira wanni nurraa badaa jiru wanni kun ergama qabaachuun mala qabaachuu dhabuun mala namni biraa duuba jiraachuu mala duuba jiraachuu dhabuun mala ka fedhe duuba haa jiraatu nuti nabi rabbiirra islaamummaarra muslimarra wanni jabdu addunyaa kana keessa hin jirtu rakkoo biraa islaama hedduutti rakkoo uumuufaa wali sababa kanaan namni ilaalcha walitti hammaachuufaa wanni kanaafaa dhufuun ni mala kanaaf wanni jennuun wanni takka marii hayyoota mariisisanii du'aata mariisisanii ulamaa'ii mariisisanii bifa saniin karaa barbaachisaa ta'e yoo dura dhaabbatan gaariin jaa maaliif yoo jettee nabi keenya alayhi salaatu wassalaam arrabni isaa waaja'uun nabii keenyatti jecha hamaa nabiin jechuun waan arra bahee miti osoo nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam addunyaarra jiruuti rabbiin obsi wanni siin ja'an tunillee qomalli teetillee keessa si rakkisallee haa ta'u jedhaani quraanaa hedduun osoo inni arrabsamuu habu'ee jira yeroo sun keessatti waan dalagamee jira waan gaafa san dalagamee dalagamuu qaba asirratti dhaamsiniin hawaasa keenya keessaa'uu dargaggeessa warra miidiyaa fayyadatuuf dhaamuu fedhu nama islaamummaan beeni kamaalummaa nabii keenyaan beeneetu nabi tuqee beekamuu barbaada irra beekamaa namaa irra kabajamaa namaa irra jaalatamaa namaa tuqeeti waaji'eeni sareen gaxaantii namaa namni hundi isa ol baasee footoo isaa miidiyaa irratti ol baasanii peejii isaa miidiyaa irratti ol baasanii ittiin beekamuu barbaada ittiin beekamuu kaayoon inni as keessa barbaadu xiqqoon ittiin beekamuu ta'uu mala anas irratti wanniin ummata muslimaatiin waliigala ummata islaamaa guutuun jedhuu barbaadu namni dhuunfatti nama dhuunfaa abbaa fedhe arrabsuu danda'a mirga qaba biyya mirgi jiru keessatti yoo arrabni isaa sun isaa fi abbicha san jidduu isaa fi seera jidduu qofa ta'uu danda'a arrabni islaamummaa tuqan arrabni ergamaa islaamummaa kanaa tuqan nabi Muhammad alayhi salatu wasalam tuqan waan namicharra dhaabbatu miti waan kara biraa deemaati waan wanni hedduun duubarra jiraati ergama qabaachuun mala wanni jennuufu kanaaf diin tuquun nabi rabbii tuquun islaama addunyaa kanarra jiru guutuu tuquun irra hedduun namaa namni ilaala saba Oromoo jedha saba Oromooti miti saba addunyaa kanarra jiru hunda tuquun uumama rabbiin uume kana hundaa'u tuquudha dubbii laaftuu miti siyaasa fedhe haa duuba jiraatu abbaan fedhees sabni fedhees haa duuba jiraatu kana humniti fedhellee yoo duuba jiraatte dhibbarraa dhibba balaaleffannaa dhaamsi gabaabaaniin ulamaan nu bira jira asirratti jedhuu fedhu ulamaan islaamaa akka jaan sheekni tokko Abu Ubaydah al-Qaasim ibn Salaam jaanii walaloo nabii rabbiiti yookaan diiniin arrabsan shatriisii walakkaasii walaloo guutuu osoo hin ta'in mana guutuu osoo hin ta'in walakkaasii namni haffaze rabbitti kafare jira akkana jechuun maal jechuudha ulamaan islaamaa waliigalaa jira ijmaa'a ummata islaamaa biratti arraba nabiyyichaa
يخاو الرب ديني دا deebi'anii himuun intishaara godhuun himuun qoftiin waraqaa irraa dubbisuun akkasuma ammas qara'uun haffazuun amma gaawwanni jirummaa miidiyaa viidiyoo masa miidiyaa irra kaa'uudhaan jira hubeen namichi irra deebi'ee akka arrabsu kun godhuun namicha nabi arrabsisanii wajjin waa takka garaagarummaan qabu islaamummaa keessatti maal jaanu lamaan duula rasuulaa seenaa rasuulaa hayaata rasuulaa keessatti arrabni tokko nabiin akkana jedhan jechuun hin jirtu nabi arrabsan jechuuf haawatee malee sunuu sababaan itti himan namichi nabi arrabse sun galata akkanaati argatee namicha nabi arrabsisan duniyaa tanarratti galata akkanaa isa qunnamee malee arrabni sun hin jiru warra nabi rabbi alayhi salaatu wassalaam osoo inni jiru arrabsee addunyaa irratti dhiirti imaana qabduchi baatee mataa irraa fuute hedduu jira tokkollee isaanii arraba isaa warri amma addunyaa irra jiru kun tokko hin beeku arra nama nabi arrabsisan arraba isaa warreen peejii gurguddaa qaban waasaappiin telegiraamaan yuutuubii irra kaanii miidiyaa irra kaanii kana godhuun haraam callaa ulamaan islaamaa kanaa miti imaamu ahmad nama quraanni makluuq jee nama irraa odeessee abaluu kana quraanni makluuq jee jennaan gabbaasaa mataa irraa muraa jeen isa baraan hin jenne namarraa hin himee jennaan nuti sirraa dhageenyee jee hikaayaan arraba rasuulaa haraami ulamaa yeroo hedduu fatwaawwan kanarra godhanii dargaggeessi if qabu qaba namicha kana waan inni haqa godhate waan isarra dalagamuu qabu san itti tarkaanfachuu qaba itti tarkaanfatamuu qaba gama seeraatiin haa ta'u tarkaanfiin barbaachisaa ta'e ta isa madaaltu irra fudhatamuu qabdi ta hojii isaa madaaltu ammoo viidiyoo inni ittiin jecha hamaa inni jeessan miidiyaa irra kaayu yuutuubii irra kaayu dhaggeessisanii irratti haasa'uun haraam callaadha asumaanuu haa dhageeffatanii kun ulamaan isas jiranii ulamaa gurguddaa jira gammuma tokkoon nama nabi rabbiitii waajee jechisan irraa himuun hin ta'u yoo dandeen tarkaanfii irra fudhachuu yoo dadhaban irraa usanii guyyaatti eeggachuu malee isa as baasanii kunoo akkana jee akkamitti akkana jaanii irra dubbachuun maal jechuu jira afaan oromootu gowwaa takkuma arrabsii inni nuu dhibba ifa arrabsaa iyyan akkana naan jaan nabi rabbiitiin akkana jee jechaa ooluun haraam callaa amantaa islaamaa dhoorgaa baay'ee bareeda gara doktoraatti as deebi'a kanaafuu haasoo kiyyanan xumuraa karaa barbaachisaa ta'een jaarmanii tokko ka walitti dhaabbataan ka biyyi isan daangeessine ka sabni isan daangeessine ka naannoon isan daangeessine akka addunyaatti wanni kun ammaa namni waan adda addaa keessa barbaadu islaamallee tuqee ilaaluuf biyya hunda keessatti Ijipti keessatti Faransaay keessatti Itoophiyaa keessatti yeroo hunda kaa'oon wanni kun waan ka'u kanaaf karaa ittiin deemaniin qaamni kallattii itti garsiisee tarkaanfii akka namni tarkaanfii haqa namni sun godhatu irra fudhatamu if dhawuu osoo hin taane namichi sun itti dhawamu warri kaa'u jiraachuu qaba kana namicha rabbiin yeroo gabaabduu keessatti waan inni haqa godhatee la'natullaahi alayhi wal malaa'ikati wan naasi ajma'iin irratti haa jiraatu insha Allah nu agarsiisa nu maqaa isaatis hin dubbannu footoo isaallee Facebook irratti maxxansinu ammoo yeroo gabaabduu keessatti rabbiin waan inni haqa godhate nu agarsiisa nabiin rabbi alayhi salaatu wasalaam maal akka ta'e seenaa isaa warri amma dura isatti qubalaate warri amma dura isaa waajee seenaa keessatti maal akka isaan ta'an wanni jedhaniin hin jiru beek kitaaba irra hin jiru namni nabii waajee wanni inni itti booda'aane quraana keessa barbaadde walaleessa jedhaniini fala dalaga jedhaniini maraataadha jedhaniini ni kijiba jedhaniini haga kanaa jira kanaan ala wanni biraa hundinuu haqamaan arraba rasuulaa rabbiin ni haqe guutumatti ammas islaama ta'eetu ulamaan akka jedhan islaama ta'ee namni nabi cinaanillee tuqe jecha maddiin maal jecha cinaatiin illee nabi tuqe toobatee islaamummaa keessatti deebi'ulee toobaan isaan qeebalamu achitti isa fayyadama malee asitti hukmi isaa isa dhabamsiisuudha jedhan osoo mootiin islaamummaan haqaan biyya bulchu jiraate maaliif jennaan asirra dhaabbatee waa hedduu badee jechuudha kanaaf anan ganaan jaa bareeda waan inni haqa godhatee rabbiin isa yeroo gabaabduutti isarra nu agarsiisu gara doktora deebi'a dhugaadha rabbiin haqa ofii namaa dhiisa haqa nabiyyichaa ammoo nabiyyi rabbi alayhi salaatu wassalaam duniyaa irra jiranii waanuma isaan malu godhan malee isaanirraa namni aafuu jedhee ebalu bakka bu'ee nu gaafate wanni jedhamu wayitu keessa jiraachuu hin danda'u gara doktoraatti wayitaas deebi'u mee akhlaaqni ummata islaamaa yeroo wanni akkanaa kun mudatu wanni diiniin kenna nu ajaju akkasumas sababa waan akkanaatiin namni baay'ee yeroo baay'ee shahaadaa deebi'a rakkinni akkanaa kun wayita mudatu
lola hawaasni argisiisu hamilee hawaasni argisiisu kanarraa ka'ee irra caalaa yeroo akkanaa kana ka diiniin kenna abbaallee argatu bakkallee argatu akkasumas immoo namoonni diin kanarraa fagoo jiranis millaa biraa keessa jiranis yeroon diinii kanatti as deebi'an yeroo akkanaati. Akhlaaqa akkamiin wanni akkanaa akhlaaqa akkamiin dhiyaachuu qaba uummanni muslimaa maaliifi amma akkuma jalqaba dubbanne sani namni hamileedhaan gabba'ee hundi waan itti fakkaate jedhee jira. Jazaahumullahu khairan hundi isaatu gara danda'uun man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi wa dhalika adaful iman jala rasuuli rabbi alayhi salatu wassalam hundinuu abbaan danda'e kun humnaan kun arrabaan kun laphee isaa keessatti jibbuun argisiisee jira gaarii garuu akka ummata islaamaatti akka du'aataatti akka nama dura jirutti akka mashaayikaatti akhlaaqni nu argisiisuu qabnu maal fakkaata. Alhamdulillah namni islaamni diina of gahee kawaan maraaf gizee jirullee gizee lolallee gizee rakkoo argamtillee maal hojjetanii hundi shari'aan islaamaa bayyinsite. Nabiyyi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi jiruma isaanii keessatti bayyinsan nama isaanitti waa hojjete man taqama li nafsi hadiisatti nabiyyichi gadoo of hin bahati. Gadoo nama isaan tuqe nama isaan arrabse nama wanno isaan ta'e hin tuqan gadoon baan afii taasisan. Kanaaf intaloon takka gaafa isaan Yahudaa gaafa ka'anii Khaybariin cabsan Yahudaan cabsamte warra Khaybar keessaa nabiyyichi maal jaalatanii jettee foon irree jaalatan jennaani foon irreetitti summii gootee fiddee isaan nyaachifte. Yoo nyaatanii muratanii akkani adi irreemmaan kun dubbatee isaanitti an summii qabaanan nyaatinaa ka'anii ofirraa darban xiqqoo malee waan nyaatan ofirraa darban yoo isaan darban sahaabaan ajjeefnu malee sii qaban waamanii maaliif kan hojjatte waan an dalageefi nama keenya nurraa fixxe yoo haqaan nabiyyii taate rabbi nuu si baasa yoo kijibaa taate hanurraa duutuu fi afii gatan hidhiisaniif jechuudha dhiifama godhaniif gizee jiran akkan hojjetan laakiin nu haqa isaanii waan ta'eef nu dhiisuu hin dandeenyu amma nama kana osoo itti kaleessuu qabnu malee isaan osoo ofii jiraatanii afii gataniif gaafa makkaan seenan warra isaan ajjeesuuf soqe warra halkan ajjeese nama irraa fixe warra ilma abbeeraa isaanii obboleesse gara tokkoon ka ta'e Hamzaan ka ajjeese nama asliin Habashaa afii irraa gatan warra nama isaanii fixe ka wannoo irraa fixe kulli irraa buufatu bultuula ka deemaaniin gara feetan gadoo irraa hin baane jechuudha. Nam tokko irraa gadoo hin baane warra isaan ajjeesee ilkaan irraa qabsee biyya isaan adhee kulli afi haalli isaanii kana nullee haalli laakiin namtichi isaanitti balleesse kuni amma ummata islaamaa marti balleesse haqa isaanillee balleesse inni karaa seeraatiin itti deemuu qabna. Gizeen kun gizee seeraati karaa seeraatiin itti deemuu qaba. Warri keessattuu biyya isaas hin jiru seeratti isa kaleessuu qabanii warri ammoo isa wal gargaaree isa wajjin jirullee yoo isa gargaaran yoo hin balaaleffatin sanillee akkasuma itti deemuu qabnu warra isa gargaaru laakiin isa malee nama ummata biraa tuquu hin qabu ummata biraatitti ummata warra isa wajjin jiru malee isa nama kana nama ummanni islaamaa akkuma nabiyyichi afii taasisan karaa afii taasisuu qaba. Lammata haala islaamummaa nasharuu qabna. Garguddaan namaa haala isaaniin beeynu haala isaanii siiraa nabiyyichaa dhaloota irraa ka'anii gaafa dabalaniitti maal hojjetanii diinaan islaamaa kun maal qaba bareedummaan diinaa islaamaa maali diinaan islaamummaa kun akkamitti ummata kana wal taasisaa amantiin kun maali nama barsiisuu qabna. Waan hojjettu nama barsiisuu qabna. Siiraa isaanii haala isaanii biyya keessa diriirsuu qabna. Nabiyicharraa deebisuun maali haala isaanii barsiisu haala isaan itti jiran barsiisu
akka isaan itti biyya bulchan akka isaan ummata gadi diriirsan akka islaamummaan rahmata وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين رحمة المهدات akka rahmata rabbiin nu erge kana barsiisuu qabna. Ammallee uummanni islaamaa uummata seeraan deemu, uummata adabaan deemu, nama biraatitti tuquu hin qabnu, namni biraa gahuu hin qabu. ولا تزر وازرة وزر أخرى يعني القرآن كيست ربي ما أسيان نما كنا كنبادا يو أبان بليس علمي اتنقافتهم يو علمي بليس أبان انقافتهم شريعة السلام أكن أما نيتي نساء إذا انقافتهم يو ياد نساء قباتهم علمي نساء إذا انقافتهم إسا مالي ورا إلى الجيساتي في ورا إلى الجيساتي ورا دوب إساجروا ورا إسأرج يوته مالي وان كان شريعان لا تزر وازرة وزر أخرى أم لم رب بما في سورة موسى ألا تزر وازرة وزر أخرى وليس الإنسان إلا ما سعى شريعان كان جتي نمني توكو بدين كما إسابيتشا انقافة موكبا أكما بوليس كان جمالي في راجع فألي أكيكاني أمني توكو ككنا دين الرادي بسو كنما دينتي دانغا دبرو وأدب تكين سيران كتكاتلو إجتو كبا كعلامات التلي كيستو نمو أكا أمة بينا أمة كينات التلي كن إجتو كبا كرا سيرات انقافتمو كبا كان أمو نو ونريف راجع توكو نمتي تكوني هجينو كنو هجينو اتهاجم كبي اتهاجم من هجينو كن بيا بيرات تجرو كاسين بوران بيل كبتجرو أولان كبتجرو كبالة تجرو كولق بقتة أما لقمتين أما ورد بقتة غرغر سبرباد مالكيس يدنا أما نمكما إبقامي تبقتة جرو أسباب كو كيس نماغم تجرو كلين غرغر سبرباد ورد على سراد غرغر كم أفر بقتة كيس تجرو مسجد غبتة كون غبتة أس ولهم غافتن نفسين أمتا تجري غرغر سبرباد أم جزء أما كان كيس بيلا تفيتو تجي كان هندا أمني كأن سلا أكمل تولد تكلمني ورا بيلا كنا جتشيفني مانا ديجامي مسيرة ديجامي مانا أمو أمنتي ديجامي أكمل تدي بفنا أكمل تبي كنا ولد تأرسنا أكمل تولد تكلمنا ماله إنسان أمتا بدك أبصيفنا متي أمتا بدك ما كبسيسون أنا لما كان وامبرات تدوب جريتشو نفسي كيموتي هو فيتي متي كذا كان بدك براك أبصيسون بدك سينك أبى تكنا بشان تبوف نملة بنزل تبوسه نيني بنزل تبوسه أك إثيوبيان غوبت أك أوروميان غوبتو نما تاسسو مراتا كنا وردوب جري إذا دوب جري إرجتي وجي إذا جرى مرايو رب أمودي بإيتين شبو إساني كان إسان متى هذا بيسو كبي ينجد رب هاتايسو كما إسان بيتشا أقومو رب هاتاي بيد إسان كبي إسان متى ده بيسان هاقومو بيتين بيا نجار رب هاتايسو بيا فان تكو بيا سلامة بيا أمودي بإيتين لا لفت رب هاتايسو رب أمودي بإيتين وان كنا بيتين كنا نجار هاتايسه ور أمودي بإيتين ولتدي رب هاتايسو ورا أمو أمتك إن كناف قبتين بيشرة دي بسودينا بقبتنا رب جزاء سني هذه وجدنا وصلى الله وسلم على قرنا أمس أستاذ رايا لما تسليليا أواسني كنا كم بيك مكا واني أسر رأكي كمجرات وكفاني إجارمين برباتي سارة انستيتيوشني وي قد أبتشون أسر رأ أبتمي يرون دا هو من وانو فدورا على ديننا وأنا الرب ما يكوف أسونتين وأن عمت بايع وجابايع حواسك أن تجازل كناف إنستيتيوشنين وندي حواسك إننا كان بجدًا especially وري بيجاو إسترلي كيس جرتن أمريكا يوروب كيس جرتن إمكانية كاسيس كابدو ميرجا سيتي كابدو حال اللي ميجتا وان تيف إنستيتيوشني أكاسيسن أبتة كيرو تكوف أسونتين كيرو هندا ركولة أمة المسلمة برجو كنا مدون فارجو كحواس مسلمة رجو أكسمس ديني كنا روانجو تحريفا يهاتو قرآن الرتياتو كتب الرتياتو قرين كنترول قل يروهن دا وانا كنا أمتا إبسي كالتي كبسيسو
sababa kanaan dhaabbachuu qaba amana kenna. Dabalataan immoo miidiyaalee san jala deemanii laayik sheer godhanii uummata biraan gahuu osoo hin ta'in bilook akkaataan inni itti ta'u akkaataan inni itti cufamu har'a qofaa fi miti. Uf duras warri miidiyaalee akkanatti fayyadaman haasaa tokko akka naasofne karaan ittiin riippoortii godhan karaa salphaadhaan isin hunduu beeytu kan nama dhuunfaatu riippoortii godhamee yeroo hundaa dhaabbataa jira. Waajjira kana bulchuu jira, administreeshinii qaba, waatsaappiin, feesbuukni, tiwiitarri hundi isaatu administreeshinii qaba. Seera administreeshinii san cabseen riippoortii gochuudhaan ofirraa dhaabsisuudha. Inni sadaffaan qaamni tokko ol ka'ee bakka irraa bu'ee namni dhiifama jedhu wayiitu hin jiru. Abbaadhaa kan haasa'e akkuma reef jedhame abbaan haasa'e sun ofiitti gaafatama. Qaamni duubaan jirullee yoo jiraate waliin gaafatama. Namni ilaalcha akkasii qabullee yoo jiraate walumaan deema. Miidiyaaleen waan akkanaa hafarsanis dhaabbatanii of laaluun barbaachisaadha. Taateewwan asiin dura darban jira. Maqaa rasuulaa dha'uun jira. Maqaa uummata muslimaa dha'anii maqaa waan hin taane itti moggaasuun jira. Kitaaba adda addaa maxxansuun jira. Kana addaan baafnee nama sagalee hin qabnee fi nama kiiloo hin qabne nama sadarkaa hin qabne sadarkaa itti godhuun hin barbaachisu. Ka sadarkaan isaa bakka hin gahe immoo bakka isaa itti godhuun barbaachisaadha. Kanaan wal qabatee egaa nu caalaa hundi keessanuu itti dhimmamtanii yaada kana dhiyeessitanii irraa deebisaa jirtanii rabbi jazaa isinii adeegu. Dabalataan immoo gara hin taanetti akka waliin fudhanne difaa'a goona jennee wal keessa akka hin deebine yaada nama tokko faallaa akka hin deemne obboleeyyan islaamaa jidduutti immoo ilaalchi nama maraatu garagaraa, dandeettiin nama maraatu garagaraa, beekumsi nama maraatu garagaraa, argaan nama garagaraa, akkitti namni waa hubatus garagaraa, karaa inni hubate saniin hubadhaaf malee karaa kiyyaan naa hubadhu jechuun illee akka irra hin deddeebine ilaaluun barbaachisaadha. Kan dhumarratti ilaallu immoo akhlaaqa kennaan waan islaamarraa barbaachisuun uummata muslimaa bakka bu'uun ilaalcha uummata muslimaa fakkaatuun naamusaan adabaan waan islaamummaan saba biraas uummata biraas karaa ittiin waamuu dandeettuun difaa'a godhuun barbaachisaadha. Saayintifikaalii diiniin kun diinii qulqulluu nadiifa karaa barbaachisaa ta'een abbaan barbaade seenee laalee itti dhufuu danda'u. Sababa kanaan immoo gara diinii kennaa nama affeerra malee diinii kennarraa geggeessuun hin ta'u. Kanarra wal qabatee ustaad dhaamsa dhumaa nuudhaa miti sagantaa beris waan qabnuufi asumaan ergasii itti fufna kana xumuree warri keessummoota immoo dhaamsa asirratti yoo hirmaachuu barbaachisaa ta'e itti dabalamtu dhaamsa dhumaa isinuu kenniti. Dhaamsa dhumaarratti waan ofii keenyaaf itti jirru san waan itti jirru sana yeroo ammaa kana keessa namni waan duraan jalqabe inni kun isa deemu waan duraan jalqabame karaa jiru jira kan nuti hawaasarraa fuunee gammoojjii baaleetiin wal qabatee amaanaa nuti hawaasarraa fuunee jirnu jira amma ittiin garii geenye kaane gariis immoo ittiin ga'uudhaa karaarra jiru jira waan ta'eef amaanaan namni yeroo amaanaa amanee namatti kennatu isa ergati hamma warra amaanaan sun itti dhaqu caalaa makiinaa sana caalaa waa hunda caalaa namatti ulfaata. Hamma inni ulfaatu immoo warra nama hojjete qofitti yookaanis immoo nama amanamee harkaa fuudhe sanatti ulfaata waan ta'eef amaanaa ulfaataa isin nu biraa gaattanii inni kaan karaa jirus inni kaan nu ga'ee jirus hunda isaa piriintii godhannee jirra baankiirraa baafne horiin karaa baankiitiin malee karaa dhuunfaatiin nu biran hin dhufusi riippoortii kan isinii goonuu ta'a. Kana waan itti jiramu kana wajjiniin waan duraan dhimma hawaasa keessa ilaa waa'een gammoojjii baaleetii fi waa'een booranaa waa'een bakka adda addaatti argamaa jiru kuni yoo rabbi biraan taate malee waan namni nama gargaaree nama danda'u miti. Yoo rabbumti samaayiidha ofii isaatiif gargaaree karaa qabsiisee fi yoo inni rabbii dhumti namaaf godhe malee waan gargaarsi namaa yookaanis immoo humni namaa bakkaan namaa ga'u miti. Humni namaa riqichima namaa tolcha. Kan irra nama tarkaanfachiisu rabbuma. Kanaaf sababa itti ta'uu dhumaa fi namni humna isaatiin callisee waliin dhaggeeffanne iyyee wal dhagahuun walii birmachuun rakkoo walii ilaalachuun kuni aadaa ta'ee itti hafufu akkuma yeroo wanni adda addaa nutti argame jenni adda addaa nutti argame kana waamne wal jilaa uwwaannu kana yeroo nagaallee kan wal dhaggeeffannu ta'uudhaaf
amaanaa wal biratti amanachuu diinii wal biratti amanachuun yaada wal biratti amanachuun dubbiillee wal bira kaa'atanii walii dhoksuun kun dirqama keenya jedhanii dhaammadhaan gasuma kiyya. Ayya du'aa hin godhaati ka sagantaa itti aanutti dabarra du'aa hin godha. Moo maal ka deemtan? Kan isaanii itti fufna jedheeti. Kanatti immoo ayyee du'aa itti as mushaarakaa jedhan. Akkana ta'a akka du'aa itti mushaarakaa jedhanii. Ayyee. Hin beeksisaa asumaan beeksisna. Akkana godha. Akkana ta'a qotta. Garana ta'a. Akkana ta'a. Lastaa. Garana ta'a isin illee shakka. Akkana ta'a. Ayyee. Akkana ta'a. Ayyee. Daawwattoota keenya nama dabalannee ulamaa dabalannee mashaayikan nu bira jira du'aatan nu bira jira erga sagantaa jalqabne dabalamanii dhufanii du'aa irratti doktorri mushaarakaa jedhanii du'aa'ii asoo gahiin dura dhimma dhaamsa qabna. Akkuma beekamu ka Sheekh Zubayr asiin dura akkuma beekamu rakkooleen garaagaraa mudateenii ture. Rakkoon isaanii akkuma argitan kana ka fuula isaanii isin argitu isaanii isin argitanii hundi keessanuu rakkoo fayyaattu isaan mudate rakkoo fayyaa isaan mudate kana immoo gara biyya Turkii deemanii achitti yaalamanii turanii gara qarshii miliyoona 3 fi walakkaa kan ta'u achitti baasanii deebi'anii yeroo ammaas guutumaan guututti afyaan isaanii hin deebine sheekni sheeka guddaadha aalima guddaadha nama nu qabnu asiin dura akkuma yaadatamu kaa darasoonni isaanii sababa rakkina isaaniitiin karaa bu'anii gargaarsa gaafannaaf jedhanii karaa dodolaa fi adabbaa kanarratti konkolaataan garagaleeni darasaan baay'een gariin addunyaa kanarraa boqotanii gariin immoo akka malee miidhamanii gariin lubbuudhaan bahanii darasoonni sunis sababa isaanii akkas ta'anii wanni xiqqoo irratti garaa nama nyaatu immoo sheeyinii gaafa rakkoon kun isaan mudate qaamni kiyya guutuun asoo shalalee badee arrabni ani argitee ittiin diin rabbii kaddamu kun naa hafee jedhanii jecha garaa nama nyaatu lafa kaahanii amma immoo sababaan har'a isaan as jiraniif gargaarsa barbaadu sheeka bira dhaabbachuun barbaachisaadha yaalli isaanii gahee jira baatii 3 kennanii fi baatii 3 san keessaa baatiin tokko deemee jira yaanni isaanii xumuramne akkuma argitan kaa silaa yeroo ammaa nus waan qaanfannu qabnaa saalfannee hawaasa kanatti gadi ba'uun lubbuu tana nu geettee jirti garanaa waan baalee haasofnaa garanaa waan booranaa waan wallaggaa waan affaar waan beeytu kaa walumaan beeynaa as ba'uun illee lubbuu nutti taate cinqaa nutti taate cal'isuunis cinqaa biraa nutti taate kanaaf bakkuma doktorri jiranitti dhaamsa kana silaa har'an dabarsinu ture as dura dabarsina ture rakkina isaan qabanii waliin asiin dura dabarsina ture guyyaan oofee walirra fidee guyyaa oofee walirra fidee kanatti harka keessan barbaadu gargaarsa keessan barbaadu ruuhii isaanii baraaruu nu barbaachisa namni as jiru kun hundinuu sababaa diinii kennaa kaddamuutiif wal gahe malee firooma nasabooma yookiin gaddummaa qabaatee namni asitti dhufe hin jiru nama diin rabbii kaddamu kan ammoo ila aafiyaan isaanii deetaammaan deebi'ee fi rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa haga fuudhutti waan dandeenyu bira dhaabbachuu qabnaa kan jedhu isin ibsuu barbaade asirratti doktor irraa dhaamsa fuunee ustaaz irraa illee dhaamsa fuunaa doktor isinii kenna. Alhamdulillah usalli rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. أولا ربي ساد وافجس ربي ساد وافجس ربي وافجس اللهم اشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما أما الحمد لله جاء شاني في جهان درا ولك كان كل قادي ميجرا يو أما لالتن أما الحمد لله ولك كان دي بي في جرا ولك كان أسير راموراني أسيرتي أتلاني في تركيا أما ولك كان دي بي جرا هذا بملأ
haakimiin ammallee nafte akkuma hojii amma hojjetan kana ganaa deebi'anii walakkaa isaa hojjetaniif shayni kuni waan ajaa'ibaati rabbi ilmii kenneefi beekumsa kenneefi qaraayisaa turan arsii keessatti saguretti qaraayisanii qarsatti qaraayisanii asallatti qaraayisanii osoo qaraayisan muxaalaa jaalatan waa qaraayisuu fi waa gorsuu fi nama osoo jiraatan rabbi waan ibdee kan sadii amkana rabbi isin maraa haa eegu rabbi maraa irraa haa eegu ibdee guntuqee dogoggaa 7 isatu itti jira akira ilkaan gara gamanaa kana hunduma isaa balleessinaan Turkiyaa sababa kanaaf darasaan isaaniitiif darasaan shee Abdulmannaan saguree ka'anii ganzaba guurraa fidhanii iddoo kufaleetiif dodoraa osoo deeman makiinaan garagalee nam torba du'an namni ijoolleen darasaata akkamitti ilmii qorattoonni torba du'anii hin beeytanii isaan agarsiisa ammoo Turkiyaa deemanii hagan wayyaanii deebi'anii rabbi warra isaaniif deemu san fixeet isaan ammoo hambise subhaanallah amma ammoo deebi'eeti biyyi guddama gargaare warra gargaarsan rabbi irraa haa jaalatu warra gargaarsan rabbi irraa haa jaalatu miliyoona 3 fi walakkaa gargaaranii warra gargaarsan akka ummataatitti gadi lakkifnee jihama warri sun amma ittuma deebine sanillee maal hin ifannu warri duraan kennillee nu haa kennu kabirallee nu haa kennu namni kun isaan jiraachisuun ilmi jiraachisu ajaa'iba kaleessa bira seenanii kitaaba wayii biratti argamu kan namni wayii katabe waan kanarraa an beektaa katabee kitaaba qabaa muxaalu malee naan jedhan itti kenni muxaalaa jaalatan gideen waan isaanii haasoftu isaan kitaaba qaban gara galchan amma haaluma amma jiran kanatti subhaanallah rabbi waan nama jaalachiisu qaba nama ulamaa gariin jaalachiisa ibnu taymiyaa nam tokko itti dhufee ati fayyaan qabdu abboo hin qara'in kitaaba kana ati amma osoo raaha galfa ati xabiin haakimii miti narraa deemanii nafsee yoo mirqaante ibidee ofirraa deebisuu dandeettiin ta'anii mirqaanuu qabaa anin jaal'aa waan kana jaalalaan muxaalaa yoo san raaha arga akkasuma sheekh Saadiin illee gaafa lubnaanii haakimii fidan illaalinaa kitaaba innaaniin ani yoo kitaabaan hojjaan ture nafseen na yaabduftii raaha an argatu akkasan nama kaleessa ajaa'iba kitaaba nanaaf qotan wajjin jirani shayni kun nama kitaaba jaalatu rabbi ummata keenyallee balaa kanallee irraa kaasee sababaa isaan gargaaruu kana rabbi balaa kan nurraa kaasee waan balaa roobaa balaa lolaa kana mara rabbi nurraa haa kaasu haga akka jiru namni marti nu haga danda'uun itti haa arjoomu quxuriin hisaaba asirratti dubbatamaa wanni jiru akiratti namaan keenya galchaa أجنماف جنة إن شاء الله رب سان هافيو رب سان هافيو رب سان هافيو ورجع اللي رب الرهجالته بيتين اللي بيننا رب هاتايسو لولا كان اللي رب الرها إجتيسو صلى الله عليه وسلم. أيه أستاذ رايات دام زاد برسني وهي شيء كار. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أني أم كان سرير يروجدمو صدركا نمنيجا ربيني أكما برباد يجتها في مدى كانسري يروج لميجد نمني الرجالاني أصدر كاسن ركوبستي كأينا فوبيتا رب متنا متك سيرنا ما جها صدر كان نمني دوم فانتو ركوبستيوني في علماء ركوبستيوني تكوني library of jala bubu jechuun library tokko man tokko guutuun jechuun kitaabni gadi hin bahin kan sammuu keessatti walitti qabame biyyi guutuun darasaan hedduun kan isaan irraa qara'u ammas garii darasootuma isaanii keessa warra isaan barsiisaa turantu achumatti qabee isaanii eegaa jira. Gariin isaanirraa malee qara'uu hin barbaadu jedhee faca'ee akka malee ta'ee jira. Darasaa hedduu qaraasisan waan ta'eef saguree naannoo isaanii sana gaadha hin beeyna. Amma wanni nuti jennu bara darbe waggaa tokkitti kana keessa sheezubeeriin kan asiif achi deemee waan maca'ee dhukkubsataa ulamaa naannoo baalee jiran wal'aan kan yatiima gargaaru kan madaarisa ijaaru kan masaajida ijaaru waggaa darbe keessa yeroo gabaabduu keessa dhukkubsatanii yeroo gabaabduu keessa addunyaa kanarraa galan garaa hamma garaa nama gubu tokkotti jechuudha. Kan khayrii isaanii hamma yawwanaa hedduun si deemaa jirtu waggaa darbe kana keessa Sheikh Abdul Samad Gaatira, Sheikh Abdul Samad Aggaaro waggaa darbe kana keessa sheeka baaleen qofti jedhe gurbaan tokko
ulamaa hin dubbatamin nama 36 adamne jedhu nama 36 kan hin dubbatamin waggaa darbe akka waan balaadhumti wayii nutti bu'ee fakkaata. Makkattuu Sheemadii lafa fi Shabdi Shakuur egaa barrii darbe kuni amma rabbiin akka isaan malutti isaan qusatee ofii isaatii isa gargaaruu wallaalee rabbiin nu walii akka nu walii tumse nu gochuudhaaf saa yeroo jabduu yeroo hamtuu yeroo namni rakkoo adda addaatiin mudatu kana keessa wanni nuti sila yaa walleef yeroo kana keessa ajandaa nutti kennaa kan nuti jedhaa turre keessaa qaama tokko waan ta'eef ilaa awwannin jedhu baay'achuu qaba wannan gargaaruu qabu hin jedhin irra caalaa warri biyya keessaa afaan immoo irra caalaa warri biyya keessaa yeroo ammaa kana keessa nama tokko hambifachuudhaaf jecha magaalaa Mattuun Jimmaan Harargeen Baaleen namni kun nama hamma muraasa tokkooti baay'ee illee dhagaamne irra caalaa namni gargaare naannoo Arsii fi Arsii qofitti dhagaaba san isaan kan erge amma yoo itti hirmaatee ammoo sadaqaanii rabbitu sii kenne waan rabbiin sii kenne irraayi sakaan kun biraa fudhataayyuu jira ijoollee sadaqaa isaanii geessite karaatti dhume gaafa sana karaadhaa dhufaa jiranu gaafa isaanii ijoolleen isaanii jecha dhaynee tumsinee waa gargaarree dhumne jettee isuusuudhaan makiinaarraa gargaltee ijoolleen torba dhumte suni gaafa sana nus karaa jirra turre karaatti dhageenye jechuudha. Abbaa barbaade akka barbaade bira kaayata aafiyaas abbaa barbaade bira kaayata mee gaafa ati harka kan keetiin miila kan keetiin deemtee yookaanis immoo hojjetattee dhaabbattee dhuftu waan egeree boru waan taane sitti fakkaata. Dubbiin akka kanaa miti rabbiin aafiyaa akkuma horiitii kenne horiisii biraa fudhatu aafiyaanis qabeenya isaati borusii irraa deeffata. Waa rabbii deebiftee kaatee ofii keetii qaama geessitee reeta booddee harka isaan deebifta miila isaan deebifta ija isaan deebifta aafiyaa isaan deebifta sammuu gaarii kanan deebifta isa kaan akkuma barbaade hojjeta rabbii waan ta'e jennaan wannin jedhu gabaabaadhumatti. Warra biyya alaa qofitti irratti wanta godhaan oollu jarri qofi firiidamii qabaniidhaafi wanni biyyaa kunis yaadnis itti jira jechuudhumaa fi mee warri biyya keessaas kaawuntii isaanii kan irratti waan isaan dhaqanii tajaajilamanii hakkamamanii dhufan kan ulamaa keessaa ulamaa gurguddaa warra bara darbe dhabne keessaa isaan kanatti rabbiin lubbuu nu qusatee asiin nu ga'e ammas yoo itti sababa taane kana caalaa rabbiin biratti waa guduunfannaa jechuudha mala. Irra caalaa akkuma reef ustaazni jedhanii warri biyya alaa kuni yoo nu callisnellee hin callisan. Hin callisan nimbe. Bilbila jalaa gad qabannee qaanfannee jalaa kaasuu dinnee wanni jalaa kaasuu dinnuuf immoo ganamas Baalees isaantu erga Booranas isaantu erga Rakkataa isaantu erga Walloo isaantu erga jarri kun immoo sa'a 18 sa'a 20 hojii hojjetanii ka biyya san keessa akka asii kana hojjetan alaarmiidhaan rafu akka hojjetaa namni manaan qabu kawufii mana barumsaa ilmaan ofii geeffatu kammoo mindaan isaa beekama ka wanni tokkocha irratti hin dabalamne nama tokko kaffala nama torbatti irraa fudhate isayyuu akkanatti ofii bilbilanu jalaa kaasaa qarshii isinitti ergina wayita jedhan jala qaanfata jalaa fuuna amma kan jennu rabbi isin yaa dabalu rabbi biyya teessanitti illee nagaan isin haa galchu warri biyya keessa jirtan abbootiin qabeenyaa warri rabbi waa isinitti dhiise namni immoo isaan beekan namni qaamaanis beekan kan hin beeknes namni ulamaa jaalattan namni diin kana jaalattan sheeka nu yaalaa akkana nama lamaanis ta'a shaniinis ta'a 20 ta'a akkuma biyyaatis ta'a yoo nama 2 3 5 yaaduu dadhabne nama miliyoona 50 nama tokko nama lama yaalachuu hin dadhabne rakkooleen akkanaa kun manuma mara keessa jirti hundi isaatu waan akkanaan dhiyeeffata laakiin ta ulamaatu ni xiqqoo isii adda namatti illee ulfaata himuufillee ulamaan immoo ani rakkadhillee jedhee namni himullee hin jiru numattu irraa haasa'a malee anattu rakkate illee namni namatti as ba'u hin jiru kan egaa asoo kokkeen teenna akkanumatti liqimsuu nu diddu asoo har'allee achi dubbachuu nu dadhabu waan rabbi isin dandeessiseen sheeka bira dhaabbadhaa jennaa akkaawuntii fi akkaawuntiin isaanii lakkoofsi nu bira jira isin bira jira akkaawuntii isaaniitii fi lakkoofsa bilbilaa akka ittiin bilbilamee namni isin dubbisuu danda'u lakkoofsa bilbilaa tokko isinillee himtanii anillee hima lakkoofsa bilbilaatii fi akkaawuntii naa kenna. Hin dubbatan akkaawuntii
akkaawuntii isaan akka dubbatan godhu. Sheekh Usmaan Gadaan baankii hojii gamtaa Oromiyaati. Sheekh Zubeer ishee deeggarsa ayyee asumarraa dabarsaa deeggarsa yaala Sheekh Zubeer kan jedhu baankii hojii gamtaa Oromiyaa irratti lakkoofsa isinii dabarsinaa lakkoofsi 10,000 90 49 38 kanuma isaaniiti akkaawuntiin kan mataa isaaniiti. Deeggarsa maalitti? Isaanumatti deeggarsa yaala sheekha keenya Sheekh Zubeerii lakkoofsi isaanii 10,000 90 49 38 53 baankii hojii gamtaa Oromiyaati. Lakkoofsi bilbila naa kennaati. Lakkoofsi bilbila. Duwwaa sagal 11 80 79 Wow. duwwaa afur. Dhaamsa gabaabduu sheeyni nu haa dabarsanii lakkoofsa irra naa deebi'aa. Irra deebi'aa sirkii. Lakkoofsa isinii maatii dhaamsa gabaabduu nu dabarsa isaanuma na dabarsa. Lakkoofsa sirkii. Ayyee lakkoofsa bilbilaallee itti hima dhaamsallee dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد أني باقي وني دبرنجيب أساساً كيفتني ربي جزاء خيري ثانية كفلوا ربي تقبل أمتها قولي ركو أمتها تفنمني تدبتن دكتور السعي دكتور جيلاني أكو سن تيمي أستاذ راجع ليته bakka hundattuu isaanumatu argama rakkoo hundaafuu isaanumatti dubbatama bitaa mirga bakka hundaayyuu buqqaatota biyya keessaa ka beelaa ka roobaa ka baalee ka harar ka wallaggaa akkuma san bakkuma fedhettu yoo argame isaanuma qabna rabbiin boodan rabbi jazaa khayri isaanii haa kafalu kanallee itti yaadda'uu isaaniitiif شيني كنا دبين ديرسو شيخ زبير حكمه مملي جاني دبتنين كمان جماعة إساني تتو حق إسان حكم نملي إيه قم أبدي راكوني فو متان إساني كوني إن شرّك أكملي شرّك رفون دندان ياچون دندان دبون دندان دبچون دندان الرمني سرّاد أبتي لكني صدركا كان جينا جماعة كاني وأولي كورتي يالني akka takkaan argaminitti warri dardaraa magaalaa keessa deemanii kadhachuudhaan barattoonni darasaa kadhaa katamarraa gandarra deemanii waa kadhachuu yaalii godhanii sababaa sanitti hikiminnaan kun baay'een namni as duratti hirmaatee mallaqni qarshii miliyoona 3,500 kan argame kan Turkiyaa deemaniin baay'een karaa kanaanii kanaaf immoo namni keenya ka biyya alaa jirullee bakka garagaraatitti hirmaate ummata keenya achi gaanii hakkamanii amma almost fayyan jechuun hin danda'amu. Hikiminnaan kun najjahee jira. Laakiin hakimiin maal jedhee ammallee irra deebi'uu barbaada. Hakimii tokko miti. Amma yoo fuula isaanii mataa isaanii kana gara mirgaa akkuma jirutti ka funyaan murame gurrillee jalaan qacirame ka arrabni irgoon ilkaan irratti lafeen ilkaan irratti dhaabbatu kun akkuma jiru irraa futteeffamee kaafamee sa'aatii 10 caalaa irra taa'e warri hakimoota hakimii tokko miti hakimii hedduutu ispeeshaalistii garagaraattu yaalii godhe jechuudha. Sa'aatii 12 dhiifama. Sa'aatii 12 irra taa'anii ganama sa'a 4 irra hamma galgala ishaa'ii booda sa'a 2 akka lakkoofsa keenya akka Itoophiyaatitti kan irra turanii baay'ee lafaa wayyaanii gara 4-5 ta'anii deebi'anii dhufanii amma bultiin kaafee gabaabaadha achi deebi'uudhaaf bal'amni ji'a tokkoo fi torbaan tokko qofa ture. Wanni achi deebi'anii ganzabni kasutti kan dhumate hin jiru ammallee akkasii kan biraa barbaada.
kanarratti hirmaachuun uummataa dirqama waan ta'eef namni isin dura dhaabbatee isinitti dubbatu kun hundinuu odoo itti jabaatu akkuma amma reef isinitti akeekan kan namni namatti dubbachuun odoo jabaatu laakiin odoo nu arginu namni nu biraa ta'uun ka ulumaan baay'een nurraa dhumee jiru kan rakkannee jiru ammallee deebinee kan hafe kana kan dhaqqabuu dandeenyu nu biraa akkan deemnu maaliif caalima tokko oomishuudhaaf waggaa meeqa nurraa barbaachisa mee ilaala. عالمني تكو عالمة توف بيكينت هم وقادي دما على برد ركو هما كيس دبري كبر سيسولي أمتهم متو إسهام باتي درسا قلبي شيخ اللي باتي أمتهم متو برقا درس أكم خنا رتوري أما اللي سنمر رجرا فوندرا في اللي كانوا مر رجرانا إن شاء الله نما أمباتي على الرهون في علماء كنمو إنجرو بايسي yoo dhuftes waan yeroo balala yeroo takka sunu hin ciccittiin karaan wanni kutubaaytu jira biyyan hin dheeressu rakkoon isaanii amma hiikamuu waan danda'amuuf namni dandeettan waan rabbi isinitti dhiiseen kan dadhabee qarshii harkaa dhabe du'aa'ii nu godha qarshii qofaan hin hakkamamne amma ibtilaan isaanii godhame kun isaanii nuhi ummatatu gaddaa jira hoo isaa waa ta'an utumaan nuti waa hin godhin واتان نتوي قرتي أمته هندا قد نم هندا دقاي بايد دقاي كان دقاين اللي أبقى أقوف يالي قتشا جرا ربي جزا خيري إسنها كفلو كإسنها فقاقوت الربي بكا إسنها أبوسو دتشا أن إسني بكا هاقوتو فيادا إسني بكا هاقوتو شيء نكون قافة دري نما بريدا فول لساني أكامبر كتان كنامت نما بريدا أمال لساني حال لساني علم لساني برسيس لساني قافي أمتها وجد أبتشو لساني أكما سنت لكن ربي أما أخونا أكنت إيه أكنت عم بيسون ننتهو إن شاء الله نفيني هاي جبانو جرك نلله جزاء خير ربي ساني هاكفلو والسلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله ولا نتني كان إنما نمني ولا نتني كان يكبر بعد يتو سنة بود ربي تليسون سببت تون شيء اللي جاته كوستاني سندقين يعني بيته اتتابين من سلاح الدو قرانا نياتي وجنين وقانا من دربي حجي قوني شيالي چاتي سر كتاب قراسي ساتو مرقاني وكبستاني نغيني دواني مرقيني بيتي تابيو معفونا من يرو تلفاتي كي أكبر بعد يتو قدر ربي يرو في سلسلان ولو كانوا ما اتلفقون دركمو ما اتلفاني كاني بودي ربي ركا جيرو دا كان جيتون سنيي فچاسي نمني وتو سنيي فچاسي يا ربي نابكل چنين دندامو سني هم ما قبنا منيس وما أفرقا قبوا فجافة إني بقولوا فجاسوني تافي فجاسوني ومر بعد فجافة بقول شو كان ربيتي. رنو لي بيها لك وسوسني إنسان أنو إبسني. أيه. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد باختصار قباب سي وما تكود بردا إن شاء الله علماءك إن بدعاتك إن ربي رها جالته. إنسان ربي عمرين وهذا رسول إنسان ربي بيان وهكنه إنسان بمنزلة اللسان من الأمم أمة الراس علماء نكين ور دعاتكم أكربات أمة كنرا ور ركون هم دي إنسان تلوفا سنيف دبة ملء وأمبرات إنسان قديتي متي أمة كناف أبتني أكن عمري إنسان ربي وهذا رسول قباب سي ون شيخ زبير راوني دبتشو برباد نمني كن عالم أكما إنسان همن أكما أستاذ رايان جران كانسرين نمك أبي نمني يوكا وقاتك كجرات إنسان وقاك رجاه وني كن كيرتو أكسمت يو إبامن منت قلا جزي كان أكسمت برسيسا نما اجتهاد قدا دين كان فلفاتي أبو ربين جزاء إنساني كفلا قباب سي أمس ونجتشو برباد ونمني كن نما قاف أحباش نلفته أكا قدين أرسيتتي نما دور الأبته فالمرة نم توك أكا قدين أرسيتتي أحباش نمني أكا جري فانا نقول أني نما قول إرى نما توك كناف عالمني دوتي عالمة موت العالم أكا جرى مسن كناف نمني تفتنو نمني وني ديني كنا ياتي سجد وان كان اتنو يادو قبجتشو قبابنان كان جرا ان شاء الله اكاونتي كما قران كما قران سغلتم أفرتمي سغل
kuma kudhan sagaltama kuma kudhan 49 38 53 53 maqama isaaniitiin jira. maqaa isaaniitiin Maqama isaaniitiin jira. maqaa deeggarsaa jedhu jiran se maqaa deeggarsaa yaala ishee Bareedu. kanaan jira jazakumullahu khairan Daawwattoota keenya egaa har'a sa'a dheeraa wal bira turre dhimmi keenya dhimma 4-5 akkuma reefu walii dhaabne warri diin keessaniif duratti baasanii difaaca gootanii hawaasa kana afaan taatanii kaleerraa dhengaddarraa torban kana guutu rasuulallah alayhi salaatu wassalaam nabii rabbii irraa deebisaa jirtan jazaan keessan jannata isinii haa ta'u. Akkuma san gadi qabdanii wanni irratti mari'achuu qabdan instituushinii ijaarmaya waan akkanaa hordofee ofirraa difaaca godhu warri imkaaniyaa qabdan achitti yaala miseensa barbaannan biyya keessaatti dabaladha. Sanitti aansee immoo warri akka majlisaa Dr. Arraa jalqabee waa bulchuu biyya keessa jirus keessattuu majlisni Oromiyaa waan silaa barbaachisu isinirraa eegna isinis dhaamsa keessan nu dabarsa. Kan kanarraa nafe kaa akkuma jenne gargaarsa iddoo mara jira. Hundaayyuu immoo warri dhaamsa karaa keessaatiin dhaamtanii nu gargaarsisuu diddanii nurraa haasa'uu diddanii dubbachuu diddanii jettan immoo rakkoo keenya kana hubattanii keessaan afii akka nu gootan jedha. Kanarratti sa'aan dheerateera. Laftillee halkanii biyya keessa jirullee yeroon komaandi poostiidha. Kanas dhukkuba namaatii fi rakkoo amma jirtu taanaan namni hagana wal bira taa'e malee hallillee mijataa miti. Kana hundaa keessatti nu hubataa. Warri nutti muufattan, warri nu komattan, warri isinirraa turre, warri hogguu waa dabarsinu kara niyyatanii zanniin isinitti argamee nurra laaltan hundi keessanuu afuu nu godha nu gara kennaan afuuna lillahi rabbii jecha hunda keessanuu jaalannaa hunda keessanuu hin kabajnaa hunda keessanuu ka mufiif waan nun jettanis kan ustaaz raayyaan jettanis kan nun jettanis ka dhuunfaan nun jettanii keessaan nu barreessitanis jaalala diin keessaniif qabdaniif jettanii nu barreessitanii afuuna lillah wabillahi tawfiq wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.